Yoo hin taane, okay, that's okay. Lakkii, dhugaadha, wanta waa irra tureef hin fakkaata. Malee riippoortiin jira nu jedhu. Riippoortii jarri OPDOdhaa nama jaarii jaariiti. Guyyaarraa nama isaan saaxilu riippoortii godhaa oolan. Garuu amma waan danda'u fakkaatu. Akkam jirtu, akkam jirtu, akkam jirtu, dhageessu, dhageessu. Haawil nyaattuu maaltu nu dhibe? Haawil nyaattuu maaltu nu dhibe? Girgiriin kaatee jirti. Prime Ministerii Itoophiyaa ammaan tana Dammaqaa Mokonnin. Prime Ministeriin OPDOtis Dammaqaa Mokonnin. Ka biyya bulchaa jiru Dammaqaa Mokonnin. Carraan Abiyyi Ahmad carruma Hayila Sillaaseeti, kan Mangistuun awwaalee, kursii isaa jalatti awwaalee, amata meeqa gubbaa taa'ee bulchee jechuudha. Awwaala Abiy Ahmad gubbatti Dammaqaa Mokonnin taa'ee biyya bulchaadhaa jira. Bulchuudhaafis deema. OPDOn akkuma keenya Abiy Ahmad ni jira, ni du'ee quban qabdu barbaadu jirti, dhageeffadhaa. Dhageeffadhaa. Dhageeffadhaa dubbii koo kana. OPDOn akkuma keenya Abiy Ahmad bakka jiru ni jira, ni du'ee, eessa jira quban qaban. Gaafa Matakkalirraa deebi'ee booda OPDOdhaan guyyaa takka wal arkeen beeku Abiy Ahmad. Kana keessaan gaafadhe, warra quba qabuun keessa gaafadhe, warra muqarrabtoota isaa silaa warra OPDO keessaatti dhiyaatu tokkolleen oduu Abiy Ahmad eessa booda aanee quban qaban. Maybe akkuma Hayila Sillaasee if jalatti awwaalee Mangistuun amata 17 bulchetti, reefa lafee Abiy Ahmad kursii Dammaqaa Mokonnin jala amata meeqa booda guuruudhaa teenya. Seenaa himnee akkatti yeroo lafee isaa gubbatti biyya bulchaa turee jennee haasa'uudhaaf deemnaa fakkaatti dubbiin jara keenya, dhageeffadhaa. Namni waan as deema haasa'u gaarii. OPDOn girgiroytee jirti. Waan barreessan, waan dubbatan dhiisan, OPDOn girgiroytee jirti. Rakkoo hamtuu keessa galtee jirti. They have no information at all. Odeessa tokkollee hin qaban waa'ee Abiy eessa boodaanee guyyaa Matakkalitti deemuu deemu. San boodaan OPDOn Abiy ijaan gartee hin beeytu jechuudha. Ijaan gartee hin beeytu. Sigalee duudhaan malchiisaa achuma beeta mangistii keessa kursii Dammaqaa Mokonnin jedhee achuma malchiisa. Toonii Dammaqaa Mokonnin ittiin dubbatu dhageeffadhaa. Dheengadda kalee gaafa Matakkal dhaqee akkatti dubbatu, mataa ol qabatee, sagaleen isaa, toonii isaa dhageeffadha, akkatti haasa'u, akka prime ministeritti haasa'u jechuudha. ካሁን በኋላ፣ ካሁን በኋላ አንድ ነገር ንቅንቅ ብል jedhee haasa'u, ንቅንቅ ብል። Jarri rogeeyyiin Amaaraa ammaasii ጊዜው አሁን ነው፣ ተነሱ፣ ተዘጋጁ jechaa jirti. Isaan waan beekan beekanii fi yeroon ammaa jedhan. OPDO waan silaa beekuu qabduun beektu, amma baaraga keessatti, baaraga keessa akka nama manaama jiruuti OPDOn. Akka waan manaamatti jiranii gartee quban qaban. Isaan tanuma durii wal isan, OPDOn tanuma duriin haasoo jiran, tanuma dur. Abiyyi wajjin fuulduratti, hoogganni keenya Abiyyi badhaadhinaa wajjin fuulduratti, OPDOn tanuma dursan keessa jirti. Itoophiyaan garuu jijjiiramte, rogeeyyiin Amaaraa, hooggantoonni Amaaraa dura tarkaanfataniiti ጊዜው አሁን ነው, humna gartee waan Oromoo if hin ja'a, humna nu jala gartee irraa tana if jalaa billeessuudhaaf akkamitti deemuu qabnaa jedhaniiti koodiidhaan haasu jira jarri Amaaraa, koodiidhaan walirraa beekan, koodiidhaan ጊዜው አሁን ነው gujan gubbarraa laan. OPDOn gurbaa Siyyuum Tashoomaadha kadheengadda dura breaking news Abiy du'ee jiraa je'ee baase. OPDOn ibsarra baafteeti ni qabnaa, ni hiinaa jettee dhaadattee, guyyaa 2 dhaadattee, Siyyuum Tashoomaadhaan nagaan jiraa jechuudha. Maaliif? Hoolaan abbaa gaarii qabu duma ala kaayee rafaa jette Oromoon. Hoolaan abbaa gaarii qabu duma ala kaayee rafaa jette. OPDOn Siyyuum Tashoomaa ka Finfinnee keessa taa'ee isaan maqaa balleessu qabuu hin dandeenye. OPDOn miidiyaa nafxanyaadhaa ka biyya keessaa dabarsee Oromoo ዝም ብሎ ነው je'ee Oromoo xiqqeessu takka itti dubbachuu hin dandeessu. Humna OPDOn hin qabne OPDOdhaaf kennitanii, OPDO akka waan jabduun laaltanii warri abdattan. يا ويلكم، يا ويلكم. OPDO keessan beektan keessi sii duwwaadha. Warreen OPDO abdattanii, OPDOn nu dabarsaa jettanii abdattan, yaa warreen lakkuma obboleessoo, if eega. OPDOn akkuma Caffee Raammis ka Ameerikaa jiruuti. Biyya keessa teessee, Finfinnee teessee beeta mangistii dhaquu hin danda'anii, namni ol naqu hin jiru maantan. Namni ol naqu mee OPDOn takka waa takkaa dubbattu. Namni beeta mangistii dhiyeessummaan tana Taayyee fi OPDO Shimallisii fi jinni tokko hin jiru. Ala ta'aniiti nutiis nama akkatti nafnu. Keessattuu dhiibbaa Dammaqaa Mokonnin irratti oofu jiru amma ifiif dubbachaa jiran. Dabballoonni Biltsiginnaa OPDOdhaa amma ifiif haasoo jiran, waa'ee Dammaqaa Nagaasaa barreessu, Kiyyaa Harargeedhaa barreessu, maarree addunyaa barreessu jala deemaatii ilaala. Dammaqaan nu kaasuudhaaf deema. Yes, isin kaasuudhaaf deema. Abiy ajjeesanii, Abiy qabatanii ukkaamsanii, kana booda hafeef isin beeyladaa akka loonitti lafa dheeduu malee sammuudhaan yaaduu hin dandeenye, beeyladaa OPDOdhaa jarri isin beekaa jechuudha. Isin beekaa, waan kana ama dabreen dubbadha. Sa OPDO tana ama 27 akka loonitti dullaa qabatanii Tigreen olii gad oofaadhaa turte, nuti hoo maaliif hin argannee jeetti jarri ol gaafachaadhaa jira. Yes. Maal goona gaa? Nuti hoo maaliif hin argannee? Nuti hoo Tigreedhaa gadii? Jarri OPDO kun beeyladaadhaa. Isaan ka dhufeetu isaaniif goftaadhaa. Ka dhufe jala deemuu beekanii. Kanaafuu isaan kana ergachuu dandahuudha qabna jedhanii kan isirra dalagaadhaa turan bubbulee jira OPDO teenya. Beeyladummaa teessan isin amma if gartan. Loon ta'uu keessan amma if gartan. Loonuma kan qoonqoo dura kaanii garaa guutanii fe'atanii, dachiidhaan qotanii, harreedhaas fe'atanii deemaniin. Taayyee faa duraanuu Oromoon harree jetteen, harree siidaa dhaabdeef, harree gubbaa keessee siidaa dhaabdeef. So, nothing new, nothing new. Beeyladarraa maal eeggatta? Beeyladaa oka dura kaanii garaa guutanii ergateerraa maal eeggatta? That is OPDO. Useless, garbage, faayidaa takkallee hin qabdan, ifillee maqaa isin bade duraanuu, Oromollee maqaa balleessitan, najisa xurii hawaasaa. Wasakh. Maal faayidaa qabdan? Akkamitti qa'ee teessan gubbatti gurbaa isin jala yaatan Amaarri ukkaamsee qabrii isaa kursii fi jala godhee isinit garmaama? Laala sarummaa teessan OPDO. Ammallee hirriibaan kaan. Ababar gadi galoon gadi galuma. Gadi galoon gadi galuma. Gadi galoon xuriin hawaasaa yeroo hundaahu foon harreedhaa irraa haxaawaa ooltus biyyee maal keessa deebi'an. Akkasii OPDOn hin xaaharamtu. Rakkinni guddaan isin qabdan kana. Arra mee miidiyaa kana laala, caljaatii miidiyaa laala. Dabballoota nafxanyaa, kaadiree nafxanyaadhaa hordofaa jala deemaa waan isaan barreessan. Kaadiree OPDOdhaa waan barreessan laala. Qalbi caba barreessan. OPDOn duruu harka kennachuudhaaf xiqqoo hafeef. Harka ol qabanii, "Hayyee, gooftaan keenya isinii almaan nafxanyaa. Dammaqaa Mokonninii wajjin fuulduratti, kaayyoon keenya Dammaqaa wajjin fuulduratti," OPDOn ni jetti. OPDO maaltu itti ulfaata? Tana duraan baraniimi. Dammaqaadhaa wajjin fuulduratti, hoggana keenya Dammaqaa Mokonninii wajjin gara fuulduraa badhaadhina ni geessinaa, badhaadhinni fuulduratti hoggana Dammaqaati wajjin. OPDO waan hin jenne hin qabdu. Maaliif? Because they are garbage. Garbageiidha. Maaliif? Dhufaa dabraadhaa hundaa fe'amuu baran, dhufaa dabraa hundaa ergamuu, cufti ka dhufe haara inni guun isin jijjiirame qoonqoo isin dura qabaa, isin bakka qoonqoon jirtu irraan dhaabbattanii ammaan tana eeggachuuf torbaan dhufu OPDO ta Dammaqaa faarfattu. Dammaqaa wajjin fuulduratti, Dammaqaa Mokonnin. Abiy kutee jira. Na amanaa, Abiy Ahmad kutee jira. Kana booda Abiy Ahmad hin jiru. Laal, seenaa hogganoota Itoophiyaadhaa, Minilik du'ee amata meeqa booda uummanni dhagaye? Minilik eega qumaaxee du'ee tortoree booda uummanni እምዬ ምኒልክ ከዚህ ዓለም ላይ በሞት ተሰናብተዋል። Namni amata meeqa booda uummanni dhagaye jechuudha. Uummanni Itoophiyaadhaa dhagaye jechuudha. Haayila Sillaasee kottu. Haayila Sillaasee eega Mangistuun ajjeesee if jala kaayee, qabrii isaa dhabanii, Amaarri waywaatee maal jedhanii, eega dheengadda aangoo irraa ka'e Mangistuun, gaafa san lafeesaa beeta Mangistii keessaa sanuu kursii Mangistuu Hayilamaariyaam jalaa fuudhanii jechuudha. Mallas Zeenaawiidha du'eeti mee Itoophiyaa keessatti malee namni duuti tarabbiiti, duutin dhokattu, namni du'ee dhokachuun hin jiru. Mallas Zeenaawiidhaa du'eeti baatii meeqatti ummata taaziyaati ishee lafaa kana. Beekadhaa, OPDOn ammaan tanaa tun, OPDOn ammaan tana irraa dubbatuni warruma dheengadda Oromiyaa keessatti gaafa Mallas du'e Mallasaadhaaf wallee baasanii, "Mallasaa, Mallasaa" jedhanii faarsanii, qotee bulaa keenya taaziyaa teessisanii rakkaadhaa turan. Beekadhaa, OPDOn sanuma. Arraas yoo Dammaqaan dhufe Dammaqaadhaaf isaanii faaruu baasee, wallee baasee, Taayyee faa warra mataa buusee, "Obbo Dammaqaa Mokonnin, hooggana keenya, hooggana badhaadhinaa, si jaalannaa, isin jaalannaa" warra juga arku teessa jechuudha. This is OPDO. "Hooggana keenya, hooggana badhaadhinaa, nuti si jaalannaa, nuti uummanni Oromoodhaa si jala yaanaa." Ganaadha walliftoota Caalaa Bultumee faa wallee baasi badhaadhinaaf wantaaf, Dammaqaadhaas faarsi, Dammaqaadhaaf wallee baasi, mashakkaa meeqa arkuudhaaf teesse yaa OPDO. Way waa gubannee nutis kan maqaa keessan keessa jechi Oromoodhaa jiru. Nutillee isee hojii gubanne, nutillee rakkanne, ifillee tuffachiifteetii nullee tuffachiiftanii maqaa Oromollee cabsitan OPDOn. Maqaa Oromoodhaa kabajamaa, maqaa Oromoodhaa sodaatamaa, maqaa Oromoodhaa bireedaa kana OPDOn garbageiin walitti dhuftee qoonqoodhaaf riqarratti wal nyaattu, riqa waan dura wal nyaattu, maqaa Oromoodhaa bireedaa kanallee balleessitanii gaddaaftanii, duuba Rabbi isin haa balleessu. Maqaa Oromoo kana ofirraa if keessaa baasa. Garbage wal geesse. Maqaa Oromoo mee OPDO tana torbaan kana ilaalla jira keenya. Mee torbaan kana ilaalla gaa. Hunoo duraan isin himaa, Dammaqaa Mokonnin aangoo bakka Abiy qabatee jira. 100% kana fudhaa. Qabatee jira, qabatee jira. Abiy is disabled. Qabatee jira. Mee OPDO gaa yoo onnee qabaattan, yoo nama taatan, waan isin gootan amma isin laalla gaa. Amma isin laalla, dhiirti tana, dirreen tana, fardi kana, OPDO waan gootan mee isin laalla gaa. Isin laalla gaa mee. Yaa saree, yaa garbage, yaa xuree hawaasaa, waan isin godhuudhaaf teessan amma gaa kan isin laallu ammaan tana. Hee, fardi kana, dirreen tana gaa. Gurbaan isin salaataa turtaniif awwaalamee jira. Gurbaan isin sujuudaniif Amaarri awwaaleeti awwaala isaa gubbatti fincaanaadhaa jira. Awwaala isaa gubbatti fincaanaadhaa. Si gala. Asin dhaawaa sin seena. Dhiphisi yaakee. Hee? Asumaan dhaawaa isirra. Duuba. Oh, dhiphisi yabbileessoo. Faranjii maratti dhagaye. Duuba akkasitti OPDO dhalaalla torbaan kana cal jenneeti isin laalla. Walitti isin eeyna jechuudha. Cal jenneeti mee wooma isin tartan yaa OPDO. Yaa ummata faayidaan qabne. Gaafa hiriyaan teessan tan dheengadda Biltsiginaa waliin jettan isin gubbatti dhaabbattee fincaantu, waan isin godhuudhaaf teessan gaa amma isin laalla gaa OPDO. Taayyee Dandaadhaa. Dirreen tana, fardi kana. Shimalis Abdiisaadhaa. Dirreen tana, fardi kana. Isin shanumaa fi Oonag Shanee, Oonag Shanee, juntaa ja'a. Dhiirti isin gubbatti fincaanaadhaa jirti. Seertee qullaa isin dhaabdee hunoogaa amma wallaal. Dabballoonni keessanis, warri faarsitanis, OPDOn baantanis, dhiirummaa siidhaa amma gaa kan laallu ammaan tanaa jechuudha. Ummata qoonqoodhaan jiraatu, wallaalaa wal gahe, garbage faayidaa takkallee hin qabne. Wallaahi xiqqaannee jirra. Siilee amma wal arguudhaaf teenya, fayyaa ta'aa, yeroo gaarii qabaadhaa. Caljaati ijoolleen teenya sabboontonni Oromoodhaa warreen abdiin kutin tatta'aatii OPDOdhaa fi nafxanyaa walitti eegaa. Duuba deebi'a. Nun galchu. Isaantu kalee Oromoo tuffatee, Oromoo gubbaan tarkaanfatee, nafxanyaa firoonfate. Duuba deebi'aatii relax ja'aatii ilaalaa jira kana. Usaatii eegaa boonaadha. Takka hin dubbatinaa. Si galee? Adawwiin teenya guddoon OPDOdha. Yes. Adawwiin Oromoodhaa guddoon OPDOdha. OPDO. Hanga isaan jiranitti Oromoon waa takka harkachuudhaaf hin teessu. Yaa. Maaskii ni qabda, maaskii haaraa ni qabda. Ammas kun qobas keessa achi seenee barbaadanna. Akkasii dalaga yaa'u jirra. Maaliif dukkaana yaa'u jirra. Suuqii dhaquudhaa deemna. Yeroo gaarii qabaadhaadha. Walitti deebina ayyaa ta'u. Walii share godhaati. Taayishaa biraan naagaa. Taayyee biraa. Taayyee fi Shimalis biraan naagaa rabbii ja'aati share godhaadha. Silaa ishee dhageeffatanii taayyee amma dubbiin hamtuudhaa miti. Wallaal. Yeroon yeroo itti wallaallu. Jabina keessan, faayidaa qabaachuu keessan, Shimalis Abdiisaadha. Yeroon kun yeroo isin laalaa jirru. Oromoon cal jettee isin eegaadhaa jirti. Akka kalee Oromoo gubbatti haqqisaadhaa turtan amma isin laalla. Thank you. Waa'ee keenya yoo itti dhiisan sila naman dhiisu, dubbii keenya takkan taane. Otoo jirru nu takkan jirre, maal godhu akkan jirre, jiruu faana gargar baa.